Maal si hima? Wanti ati naa himtu moo? Wanti ati naa himtu waa hedduu. Ayyee taakka. Taa akka jeeti ta gaafa takkaarraa naa isaafi. Ta gaafa takkaa kaa maali jaa miti beek moyyaalee tana niin turesi. Gaafa daangaa jiru jalqaba wanni nan bituu dhaqe. Sooftiin bitachuu dhaqe. Sooftii ni beektaa Itoophiyaatti sooftuma jennaan waan bira jennuun. Ayyee. Dhaqee sooftii jee. Namtichi galuu fide Ingiliffa xiqqoo xiqqoo akkanii yaala Ingiliffa soft paper jee. We don't have soft paper now. Maali Ayyee. jedhu isaan tishuu jedhanii biyya sanatti. Ayyee. Booda dukkaana hin mul'atu gaafa ol seenu quba itti qabeetiin dhaqqabu dadhabe muka tokko tara jira waan manaa taa'e isa fuudheetiin ittiin tokko achi. Isa sannaa kan jette. Uletaa kaa tishuu jettee tishuu gabbaasee. Achi akkuma dura gaarii seenne dura wanni naan jedhan jecha Kiswaahilii weewee. Poolisiin keellaa odaa san ni beekta marsabii tokko. Niin beekan niin keellaa odaa. Weewee jechuun jalqaban. Takkaawwan poolisii keessa argee beeku na gaafa san naaf jalqaba. Achi kanii weewee jalqabe keellaa 17 jira gaafa san. Keellaa 17 irratti weewee mataa na iraarsitee yoo rafillee agaarraallee weewee namni dhugaa jira hirribni nan qabu. Weewwee 17 keessa hin banneeti. Weewee 17 mataa keessa nu seenu guyyaa. Akka sanuu karaa fagoodhaa Isiyolloo bulle gaafa sanii achillee bullee guyyaa ganamaa san gallee achi maal naan jette waa'ee poolisii naan jette. Garuu imala karaa kana deemte keessatti maaltu si ajaa'ibsiise? Maal dinqisiifatte? Waan addaa karaa kanarra waan ati yaadin waan si mul'ate. Waan ani yaadine waanuma poolisaa kana jechuun bakka cufattu maallaqa fide namaan jedhan ufumatti akka carraa gaafa dhufu waan hundaa waliin qaba. Waan dhufuu na dandeessu garuu maallaqa bakka cufattu amaaraa amaaratuma booda maal naan jedhanii ogummaa moyyaalee koo dhibba dhibba calleeffadhu akka sharaqadhu naan jedhan maaliin hin godhan jedhan poolisaaf kennitaa naan jedhan poolisaaf maaliin kennaan jedhan Ayyee. san gaafa seente na gaafatta amma seenii akkasumatti sharafadhu naan jedhanii callaaleen arganne ani akkasumatti qabadhee deeme maallaqa hedduun baasee yoo xiqqaate 5,000 ol baaseetu jira keellaa kanarratti jechuudha. Kanaaf waa silaa akka seeratti waan nan barbaachisu ture kaffaluu garuu laazima biyya sanatti akka waan ta'eef haala kanaan hin dhufu. Sanitu na ajaa'ibe hedduu dalagaa poolisii tokko. Okay. Haala waliigalaatiin magaalaa tana karaa irratti bultee buluudhaaf mudannoo sin qabda? Moo kallattumaan Naayiroobii seente? No, Isoolla buleetiin Naayiroobii dhufe. Iseellootti maal garte? Isoollatti maal dhugaalee marraa jalqaba jettee nyaadde. Dursa akka inni dhagaa warri keenya marqa boqqolloo nyaataa waggaa jedhan takka. Ni koflan biyyatti akka waan hamtuu takka ilaalanii. Dhugaalee jalqabaaf kan inni nyaadde Isoollatti. Saanumaatu dhugaalee nyaatee hin jedhan durta akka ni kofallaa beeka gaafa kaampaasii jirru. Maali silaa ugaaliin? Dhugaaliin tun beeki suuruma boqqolloo sanii beeki. Sammuu jajjabdu saamuna saamuna moo saamuna. Ablee muranii. Ambaashaa. Abbaa ishee. Boqqoolluma kana daakanii ilaal. Ni marqamuu ni tolchan jenna duuba. Marquma marqaan si ni jabaatti. Akkuma saamunaa ni beektaa saamunaa akkana muran tokko biyyatti kan gurguramu muranii akkuma sani muranii itti fal'aana Saabuna nyaatan. billachaa jedhanii. Wallahi ni beektaa baratti guddate. Ammallee wannidha. Reeshoo hoggaa godhanii marqaarraa wanni adda godhu akkana fakkaatutti bishaan waa xiqqishuun ficaa guddoo Ficaa guddootti godhan boo. Ficaa guddoo itti godhan. Manaan dhoobuu ni taati beekee wanti sun jabduudha. Manaan dhoobuu mitiiti. Bikka gartee mana bikka mukni shaaxxiin hin jirre bakka saniin maraguu ni ta'a. Dhugaa ni taate sare. Ta biraa ta poolisii ta naannoo kana siima. Naayiroobii yeroo dhuftu karaa meeqaa buute karaan lakkaawama jaan laftini. Naayiroobii sana waggaa dhufe karaa lamaan an jaayyaa karaa lamaatu ka ganda Oromoo jedhamtee beekamti takka maskiida Oromoo jennaan warri lafa sanaallee ni beeka Naayiroobii cufa beeka. Hayyee. Eessa galtoo jedhan karaa lamaan galoo jenna. Lakkoofsa- Maskiida Oromoo moo namaan jedhan beekamaadha. Achi achiin gale karaa lama saniin gale. Hoggaan dhaqu eessa na fakkaate biyyoon teenya fadis na fakkaate kam gaafa na fakkaate jedhu namoota teenya ammoo cufmaa irra caalatti immoo Oromiyaa gara Harargee gara gara Baarraa dhufa waan ta'eef namootni baay'ee karaa lamaa jiran waanuma gadda jiru fadis hin dhaqe na fakkaate dhugaa dubbachuu. Afaan Oromoo dubbadhaa biddeenumaan nyaadhaa nyaatu biyyaan nyaadhaa dhiis gaati. Wanni yaaddee fi wanni agarte akkamitti tilmaamte? Ani gaafan ture achi beeku Oromoon as hin jira waggaa jedhan kijiba na fakkaate. Ammoo iddoo waggaa argu jechuun afaan Oromoo waga Afrikaa keessa cufa nama deemsu waggaa jedhan jechuun waan beekaa itti guddisuuf jedhan na fakkaata. Garuu as dhufee waan si ajaa'ibu waan sana irratti yeroo kuma filannoo 2017 18 ture keenya. 2017. Karaan cuccufaa ture gaafsan. Akka carraa gara eessa Awustiraaliyaa keessatti komishinii kana ol baheetiin ture. Job vaakaansii wayitiin. Namni gadi ba'u namni deemu jiru karaa cuccufaa cufti. Numaan dhaqee yoo xiqqaate karaa kana irratti Nama Oromoo dubbatu nama ishee hin arge. Kan namni karaa irra hin jirre meesatti ammalatu. Finfinnee keessatti bar nama ishee hin argitu. Kun kiiloomeetira meeqa wayitu mata kiiloomeetira 7 isli karaa lamaa. Ayi, Finfinnee keessatti kanummaan beekuun sodaataaf ittiin dubbatu. Asitti ammoo confidence jira. Bilisummaa. Waan biyya jiru si bakka asitti irra sitti tolaa wayii bilisummaa qabda. Namni illee ofitti boonaa. Biyya kana eega dhufte waajjiraalee mootummaa yookiin inni ijoollee qunnamtee, qaama hawaasa lafaa lafa kana jiraatu hedduu qunnamtee waan taajjabdanii qabdaa? Waan taajjabillee tarii hin jiru. Mana inni ijoollee tokko tokko wajjin illee tarii argeera, dhaqees ilaalee, mana namaa yeroo daawwatamee hojii deemee argee, wanni addaan jiru tarii jireenyi nama keenyaa baay'ee gadaanadha. Nama haalli keessa jiran dhugaa dubbachuuf nama namatti hin tolu. Haala gaddisaa ta'u keessa irra caala mana keessaa karaa lamaa kan namoonni keenya baay'inaan jiru fi section 3 jedhamu kana dhaqee ilaalee hedduu nama gaddisiisa. Jireenya nama keenyaa hamaadha baay'ee dhugaa dubbachuuf. Haala baqattummaa fi lammiilee biyyattiidhaa akkamiin ilaalta? Fakkeenyaaf, hawaasni Oromoo lammii biyyaa ta'e ni jira. Akkasuma immoo as refugee baqataa taanee ni jirra. Haala hawaasa, haala jireenya baqattummaatii fi haala jireenya hawaasa lammii biyyattiidha. Waan tilmaamtanii qabdaa lamaansaa? Tarii jireenyi baqataa fi warra lammii asii waladda akkuma beektu takka kitambulisho irraa jalqabe ID sana waggaa gabbaa kitambulisho takka kitambulisho jedha poolisiin tokko dararuma sanii ammallee tarii tokko wayyaa jedhani dur takka baru osuma karaa deemtu jaaketta gatiirra walii galanii jedhan sirraa fudhachuu. Kanaaf takka harassmentuma poolisii warra jiru kun hamaadha. Amma xiqqoo tarii nurraa wayyaa jedha. Attis akkuma quba qabdu. Asuma wal qabsiisee maybe waan poolisii kanaa waa isin jecha poolisiin tun beeka gaanii beektaa miree waa fedhanii biyya tana guyyaa tokko taa'an tanaan ol si beeka yaa'u. Hayyee. Ani hin beeku. Hayyee. Rooftopii KICC kana beektaa? San gubbaa baana jee namni tokko na qabee deeme, namni sun warra lafaatti illee beeka, hidhii qaba. Isa soka ishii jechuun danda'a, achi ol yaane gara taa'u akka dhoggaa. Uneetu anaanii naan jedhe, dura nama sanirraa ID ilaalan warra lafaatti ni beekan. Uneetu anaanii naan jedhe. Ani takkaa'uu uneetu anaanii na dhagee beeku. Hayyee. Achii booda. Lakki, Roonaaldodhaan jettuun annaanii miti. Uneetu anaanii naan jennaan wallaale. Achi gurbaan akkanuma naqamee, poolisii biyya tanaa beeku gasi qabdu malee akka ati rifattu bassi qabani dura akka duubassi qabani. Naqameetu narraa sin adeeme. Ati ka afaan beene eessaa dhufte, baqataa miti naan jee, wayyaa irra sii dhumatti naan jee. 10,000 baasii takka gaashirees naqa naan jee. Hin qabuun jee, namni na wajji jiru sun boo'ii mimmaa fixadhu wayi biyya geessuu deemanii gurbaa. Achi 1000 paleetiin bahee agaarraa jecha uleetu anaanii 1000 ni bitadhee jechuudha jecha takka inni. Sana qaba, galatooma sun ijaa yeroo bira walitti deebinu, ulfaadha. Hayyee, galatoomi. Mee waa'ee Keeniyaa keessatti waan si mudate takka, gaafuma dura biyya irraa, biyya keenya irraa gara biyya namaa kana seennu irraa qabdee waan si mudate mee nutti himi gabaabsiti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri salaamatti qabuu dandeenyallee akkuma harka fuudhee ilmaan Oromoo isiniin jecha. Gaa jiruun baqatummaa gaa akkuma beekamu life qabaachuma qabdi. Guyyaa takka ani anaa miti gaa jechuun wanni narra ga'ellee gaa yoo niif hime waan hin dhumne takka, garuu gurbaa tokko baadiyyaa teenyarraa dhufe, biyya teenyarraa dhufe jechuudha. ID Keeniyaallee biyya tanaallee hin qabu jira jechuudha, eeggachuu jira. Amma guyyaa cufa poolisiin baratte, fuula isaatillee baratte, namaan maallaqa biyya alaatirraa asitti ergaaf jechuudha. Kuujaa numa ittiin kuujaa kana kuujaa kana hin beeku inni. Amma kuujaa inni jee gamana fachi fiiguu fa'a. Kuujaa jeetu qacam godha. Kiisha keessa gunni kiisha lallaal haa maallaqa feeta jeetu fuudhee maallaqa baasee fannaa. Itti darbe. Itti darbe. Guyyaa kaan asumatti deddeebi'u, inni asumatti deddeebi'u, itti deddeebi'u, ID argate. ID rufujummaa wanni aayilaansii argate. Argate jennaan kuujaa jeen irraa jennaan. Wallaahi billaa irraa alkuujaa. Irraa alkuujaa. Amaariffattisee alkuujjaam jee haalli itti dabale. Wallaahi billaa irraa alkuujaa malummaan feete sun haa dhuftu malee. Maallaqallee kiishaa hin qaba, IDllee kiishaa hin qaba. Waanuma feete sun fidi malee irraa alkuujaam jeen. Hayyee, itti deema, assaanti saana jennaan asaanaan mana keenya guutuu asaanaa maaliin itti godhaa. Akkasiiti ittiin bu'aartan jeetii yaada, galatooma. Galatame illee ulfaadha. Ayyee, akkam jirtan daawwattoota keenya? Waan tokko himuu fedhe. Poolisa keenyaatu gaaf tokko jaarsa wayii qaba. Qabee jennaaniin jaarsi "Hee mzee, lete lete kitambulisho" jennaaniin hin cal'ise, hin beeku afaan. Egasii poolisii waan jedheen, "Wewe, mimi mimi niko mgonjwa" jedheen, akkasuma beeka afaan. Na dhukkuba jechuu isaati. Gonjoo gaanii jedheen, na dhukkuba jechuu isaati. Iko na TB jennaan, "TB color gani" jedheen. Bilaa ganda wayii jechuudha. "Iko na TB color gani" jedheen. Jennaan hin cal'ise duuba. "Mzee mgonjwa" jennaan, "Ee, mimi mgonjwa." Uko na kana gani sasa hiyo? TV kan dubbatan ijaanii beekamu. Jedha. Okay, akkam ooltan jedha. Guyyaa kun guyyaa gaariidha. Baay'ee namatti tola. Waan biraa osoo hin taane biyya kana dhufee jechuun waan guddaa osoo hin taane poolisiin kootu kuja naan jedhe. Kujaan kun maal jedhee waan garagalee gaafadhu namichi sun kukuyyuudha. Jina yako naan jennaan maqaan kennu naan jedhe, maqaan kennu jennaan Shiko jennaan, "Wewe Shiko gani?" naan jedhe. "Wewe ni Shiko ya wapi?" jennaan, "Mimi na ya Nairobi." Kanaafuu maqaan kee Shikoodha, ati eessaa naan jedhe. "Wewe ni Shiko ya wapi?" "Shiko ya Kukuyu." Ka eessaa naan jedhu, "An Nairobi ma dhaladhee" jedheen. "Abbaan kee, haati kee eessatti?" naan jennaan, "As jiranii, an Kukuyuudha. Kanaafuu maqaan kee Shikoodha" jedheeni na jaasifate, nan qabne, na dhiise bakka poolisiin. Jalaa galate. Ati achuma qaba, qabadhu maayikii. Maqaa kukuyyuu waan taateef haftee jechuudhaati. Yaa, maqaan kee Shikoodha. Saniif na kootu na kuja naan jennaan ma kwa na kuja jina yako na Shiko. Shiko ni Shiko ya wapi? Ya Nairobi. Sawa Shiko. Atarere. Uka uka. Asante, galatoomi. Okay, thank you.